بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. الدروس المهمة لعامة الأمة. Afaan Oromootiin barnoota barbaachisaa ummata hundaaf barruu fi sagaleen. Hordoftoota keenya, barnoota keenya kutaa sadaffaadha. الدرس السابع, barnoota torbaffaa. Xiyya kana jala deemtanii irraa fayyadamuudha dandeessan. أركان الصلاة, rogoota salaataa. كم أركان الصلاة؟ Gaafii, rogoonni salaataa meeqa? جواب: أركان الصلاة 14، وهي كالآتي. Deebii, rogoonni salaataa 14, innis akka asii gadii kana taha. Tokkoffaa, القيام مع القدرة, dandahan dhaabbatuu. Lammaffaa, تكبيرة الإحرام, Allahu akbarii hidhannaa salaataati. Sadaffaa, قراءة الفاتحة, faatihaa qara'uudha. Afraffaa, الركوع, jilba qabachuudha. Shanaffaa, الاعتدال بعد الركوع, eega jilba qabannaatii ol diriiree yookaa qaceelee dhaabbachuudha. Jahaffaa, السجود على الأعضاء السبعة, humna torba irratti sujuuduudha. Torbaffaa, الرفع منه, sujuudarraa ol godhatuudha yookaan ol jechuudha. Saddeetaffaan, الجلسة بين السجدتين, sujuuda lamaan jidduu taa'uudha. Saglaffaa, الطمأنينة في جميع الأفعال, hunda hojii keessatti ziqii yookaan turuu qabaachuudha. Kurnaffaa, الترتيب بين الأركان, rogoota salaataa tartiibaan yookaan wal duraa duubaan eeganii dalaguudha. 11ffaa, التشهد الأخير, tashahuda boodaati yookaan attahiyaatu boodaa. 12ffaa, الجلوس له, isaaf taa'uudha. 13ffaa, الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, nagayaa fi rahmata nabiyyi irratti buusuudha. 14ffaa, والتسليمتان, salaamata mirgaa fi bitaa baafatuudha. Arkaanni salaataa yookaan rogoonni salaataa 14 kana. Kanaan malee salaanni namaa hin ta'u jechuudha. الدرس الثامن, barnoota saddeetaffaa. واجبات الصلاة, dirqamoota salaataa. سؤال: كم واجبات الصلاة؟ Gaafii, wantoonni salaataaf dirqama tahu meeqa? جواب: واجبات الصلاة ثمانية، وهي كالآتي. Deebii, wantoonni salaataaf dirqama tahu saddeeti, isiin akka asii gadii kana taha. Tokkoffaa, جميع التكبيرات غير تكبيرة الإحرام, hunda takbiirtaati, takbiirtaa ihraamaa malee. Lammaffaa, وقول سمع الله لمن حمده للإمام والمنفرد, سمع الله لمن حمده jechuudha, imaamaa fi namni kophaa salaatus. Hiikaan, Rabbiin faaruu nama isa faarsee dhagahe jechuudha. Sadaffaa, وقول ربنا ولك الحمد للكل, namni hundi ربنا ولك الحمد jechuudha. Hiikkaan isaa. Rabbii keenya faaruun suma qofaaf taatuudha yookaan suma qofaafi. Afraffaa وقول سبحان ربي العظيم في الركوع yeroo jilba qabatan سبحان ربي العظيم jechuudha. Hiikkaan isaa Rabbiin kiyya guddaan qulqullaahe. Shanaffaa وقول سبحان ربي الأعلى في السجود yeroo sujuudan سبحان ربي الأعلى jechuudha. Hiikkaan isaa Rabbiin kiyya kan ol tahe qulqullaahe jechuudha. Jahaffaa وقول رب اغفر لي بين السجدتين sujuuda lamaan jiddutti رب اغفر لي jechuudha. Hiikkaan yaa Rabbi naaf araarami yookaan dhiifama naaf godhi jechuudha. Torbaffaa والتشهد الأول attahiyyaatu duraati. Saddeetaffaa والجلوس له isaaf taa'uudha. Kuni dirqamoota salaataati. الدرس التاسع barnoota saglaffaa بيان التشهد attahiyyaatu hiikaa isaa wajjiin ibsuudha. وهو أن يقول التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hiikkaan isaa التحيات jiruun waartuun لله Rabbi qofaaf taatuudha. والصلوات salaanni shananiis Rabbi qofaaf taatuudha. والطيبات dalagaan gaggaariinis Rabbi qofaaf taatuudha. السلام عليك nagayni Rabbii sirratti haa jiraatu. أيها النبي yaa Nabi Muhammad ورحمة الله tolli Rabbiitii sirratti haa jiraatu. وبركاته barakaan Rabbiitiis sirratti haa jiraattu. السلام علينا nagayni Rabbii nurratti haa jiraatu. وعلى عباد الله الصالحين gabroottan Rabbii gaggaarii hundarrattis haa jiraatu. أشهد ragaan baha afaan kiyyaan je'eetiin qalbii tiyyaan dhugoomsa. أن لا إله haqaan gabbaramaan hin jiru إلا الله Rabbii tokkicha malee. وأشهد ammallee ragaan baha أن محمدا Nabi Muhammad عبده gabricha Rabbiiti ورسوله ergamaa Rabbiiti jechaa ragaan baha. Attahiyyaatu kana gaa namni salaata salaatu amata 20 30 kan salaata salaatu ka hiikaa isaa hin beekne hedduutu jira. Tanaafuu barachuun namarraa barbaachisaadha. ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويبارك عليه فيقول eegasii nabiyyi irratti nagaya buuseeti akkana je'ee toltuu hedduu isaaf kadhata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hiikaa isaatii wajjin اللهم صل على محمد yaa Rabbi tola Nabi Muhammad irratti buusi وعلى آل محمد aanaa isaa irrattis buusi كما صليت على إبراهيم. Akka tola Nabi Ibraahim irratti buuftetti, wa alaa aali Ibraahim, akka aana Nabi Ibraahim irratti tola buuftetti, innaka hamiidun, ati yaa Rabbi faarfamaadha, guddifamaadha. Wa baarik alaa Muhammadin, yaa Rabbi barakaa Nabi Muhammad irratti buusi, wa alaa aali Muhammadin, aanaa Nabi Muhammad irrattis buusi, kamaa baarakta alaa Ibraahiim, akka Nabi Ibraahiim irratti barakaa buuftetti, wa alaa aali Ibraahiim, akka aanaa Nabi Ibraahiim irrattis barakaa buuftetti, innaka hamiidun, ati yaa Rabbi faarfamaadha, majiidun, guddifamaadha. ثم يستعيذ بالله في التشهد الأخير من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال، ثم يتخير من الدعاء ما شاء، ولا سيما المأثور من ذلك ومنه. Eegasii Attahiyyaatu boodaa duubaan ibidda jahannam, azaaba qabrii, rakkoo jiruu tan du'aa fi rakkoo Masihuddajjaalirraa maganfata. Eegasii du'aa'iirraa tan fedhe filatee khadhata. Keeysaahuu tan Nabi Muhammad sallallaahu aleeyhi wasallam irraa dhufte tan akka armaan gadii, Allaahumma a'innii alaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatik. Allaahumma innii zalamtu nafsii zulman kathiiraa wa laa yaghfiru dhunuuba illaa anta faghfir lii maghfiratan min cindika warhamnii innaka antal ghafuurur rahiim. Yaa Rabbi si zakkaruu, si galatoonfatuu fi gabbarinsa kee bareechuu irratti naaf gargaari. Yaa Rabbi ani badii dalaguun lubbuu tiyya hedduu miidhe, si malee kan diliilee namaaf araaramu hin jiru, naaf araarami, araarama si biraa ta'e naaf toli, ati namaaf araaramta, tola namaaf oolta. أما في التشهد الأول فيقوم بعد الشهادتين إلى الثالثة في الظهر والعصر والمغرب والعشاء، وإن صلى على النبي صلى الله عليه وسلم فهو أفضل لعموم الأحاديث في ذلك، ثم يقوم إلى الثالثة. Ammoo tashahuda yookaa attahiyyaatu duraa keeysatti eega shahaadaa lamaan je'ee gara raka'aa sadaffaati ol ka'a. Kun salaata zuhurii, asrii, maghriibaa fi ishaa'ii keeysatti. Yoo nagayaa fi rahmata nabiyyii irratti buuse, Allaahumma salli alaa Muhammad wa alaa aali Muhammad je'ee gara raka'aa sadaffaa ol ka'e irra caalaadha. Waan hadiisni baay'een kana walitti qabatee jiruuf. Barnoota keenya kutaa 4ffaadha Ad-Darsul Aashir asirraa itti fufna. Assalaamu Aleykum Warahmatullah.